Barakallahu fiikum. Raayisoo kana keessatti mudannoon isin hin daganne kan isin qunnamte takka keessa. Kana keessa wanni ani hin daganne gaaf tokko baddeessatti osoo qaraasu yeroo qaraatiin dhaabbattu jira gaa boqonnaa qaraatii ganda kenna laala jedhee ganama bahee baddeessa akkuma naaraa dhaqee makiinaa argadhe ciroo dhufu adaamaa jetti akkasumatti seen kursii godhuun hin jiru bee yoo adaamaa dhufu roobee arsii jetti osoo kursiin godhin ishaa'ii roobee arsii gad achitti kursii godhe ganama achitti gadhiifne balee dhufnee balerraa seeruu dhufee magaalaan hin ho'ina kanatti guyyaa gabaatii miti mana nyaataa oseen shiroon hin jiru jedhan hin qopho'in seeruu deema achi taa'oo bu'ee taa'oon layni kun maraa eessuman kenna taa'oon kenna aadamilleen immoo obboleessi kiyya taa'oo kana jira gabbeen nyaadha jedhee gadi bu'e yoo gadi bu'u hin dubbisee ganda aadam hoo jedheen ammoo si dura gara liilloo gattare da keessantu sargii wahii qaba saniif tare dhaqqabaaree jaran dhaqqabdee kottu maal godhaa dhaqqaba osoo hin dhaqqabin liplipii hiikoo dhufe ganda abbaa sidibaa ginnoo kana hin jiran mallee gurbaan gamboota obboleettii isaati abbaan gannoo kenna fuudhe itti goree tareen illee warra isaatti jira nagaa taa'e ammoo oyitee irra kaa'uuf oyitee godhu jammate dhiisii jedheen hin deema dhiitee eessa deemtan nama dhiitee sila ifa baatiniin qaba galaa jedheen bakka eega santi damee dhaabadha ta'anan quluu lama naa hin aanan dhugee karatti deebi hiikoo yoo an ija ganda biraa san gadi bu'u yeroo banatti itti gadhiise yoo an deemee taa'aa dhaqu kararraa isi badee dukkanti jim mee gara deemu haa argu akkasitti bakka meeshaa lafin naqadhee salaatee jambi irratti aadee takka hin koree cubara taa'ee quraana qara'ee ufumaaf gaafadhe amma aadee tana maa korti sodaa bineensaati booyyoo bineensa itti dhufe qortaa mamaa aadee irraa bu'ee baala cabsadhee lafa afadhee zikirima godhe akka shantaa of jala kaa'ee haga sa'a torbaa sa'a qabu hin dhagaa sa'a torbaa achi hin dhagahu kama guyyaate kana ka'e wanni na mudate tan hin daganne akkasitti ala buluutan ganama achii ka'ee bishaan tokko jira bishaan saditti huccuu anaa diddiqatu ijoolleen hiikoo irraa teessuma kennaati amma makiinaa bite sanii fi naasiroo fi gurbaan tokko isuma Abdulkariimi Quxulaa jenna sargii kana deemti ganda kenna sargii qaba gangee abbattee dhufte silabboo biitti laga kanatti miicatti baddaa osoo saamunaa kadhannee jetti saamunaa abbaddee mataanii nama nan argitu bara laga jira nama deemuuntu jira jedheen bisuuf jedhaan maali yoo huccuun karatti namarraa na jirtoo jenna sanima laallaa goggoraa jedheen ijoolleen eessaa as jirtan namni hiikoonu dura rooba keessa akkasitti duuba keessa deemsun isini ala bultanii ammallee asii huccuu miiccani kaa'amanuutu waan dhufneef illee dhiin illeen achii gangara na kaanii wajjin ganda dhayne ala bule jettanii ganda kanatti ni mina hafuurri isin irraa hambiin jedhe Masyaallah. Amma nyaata nu fidan. Golfiti ijoolleen gara himtuun dhabde. Ini bira biraa jettanii waan jettu nyaata nyaadhaa kaaree hojiin koo sanillee inni diddanii jedhu. Gara himtuun dhabdee bara. Akkasii wanni na mudate sani. Masyaallah kana baraka rabbi isaanii haa godhu. Rabbi mallee umrii keessa naa dheeressu. Shejjeelaan jechuun isaanii deem barsiisuun beekamaanii. Oromiyaa guutuu keessa keessa tullaafni isaanii Baalee keessatti argamu dinsaadha teessoon isaanii Baarakallahu fiikum. Shejjeelaan Kadir Qaasim isaanii magaalaa dinsatti keessatti argamu rabbitu dinsaan faa'e alhamdulillahi rabbil aalamiin.